Waan facaafate abbaan ni murata. Haada namaa footu ifiif itti duuta. Osoo lubbuun jirtu jazaa isaa arkatta. Karaan kun hamaadha. Koottuu irraa gorii. Iimaana nuu guuti sabriin nu jaarii. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari iimaana nuu guuti sabriin nu jaarii. Ifittin biqilchiin shanyii haasidummaa haramii goggoysii xaaritee qomaa akkanaaf jiraattu jiruu filatamaa kan irraa gammadu irra hedduun namaa. Jaalala Rabbii fi tan malaayikaaf namaa raahaadhaan jiraatta jiruu ganda lamaa baay'ilama Rabbiitiin khaaliqul basharii iimaana nuu guuti sabriin nu ijaarii mu'mintoota Rabbiin quraanaan dubbatu warra nafsiyyaa isaanii harkatti galfatu. Jazakumullah. Waan na ajaa'iba irraa jira dawaa yeroon dhaqu magaalaaleen Oromiyaa tun hundi manni isii barandaa qaba. Yoo sin roobellee baranda dheessite. Dirree dawaa manni isii barandaallee hin qabu. Gizeen laalu gidaaruma ol dhaabbatu kana malee barandaallee hin qabu alli isaanii kunis. Yoo maalasti gabbaa sanuu barandaan jala bultu hin jiru gaa. Awaan fedhu niin sun wajjin hin deemaan jedhe. Salaata salaanne raawwanne sunnaa keenya salaanne Zayti wajji deema. Mucaan kun wajji deemnaan rakkate. Isaan nagaree anis niin du'a. Wajji deemnaan rakkate. Fuudhee isa nageesse ni beektaa mana imaamtichaa nageesse. Aya. Mucaan kun waan mana kireeffatee ifiif ni qaba. Mana san nageessu sodaatee na fakkaata. Eegas booda gaa waan hin bareen siin jira. Akka sana waan ta'e hin beeku. Ani bakka feete bulisuma biraan bulaan jeeni. Amma ol fuudhee mana imaamtichaa na geesse. Imaamtichi kun ijoollee baadiyyaa fidee mana xiqqaa tokko qaba. Mana xiqqaa sanatti isaan walitti qabee fi mana guddaa gala. Manneen gibbii qabanii. Mana xiqqaa kana immoo ijoollee baadiyyaa irraa dhufteetu isa bira jira. Ijoolluma tana bira ol seenanii wal beekan ijoollee tana wajjin inni ijoollee tana bira ol na naqee xiqqoo isaanii wajjin taa'eetuma haasee taphatee achuma isaan bira na dhiisee na jalaa bade. Haya. Mana kana hin beeku, ijoollee tana hin beeku, hattumu maaliin na hin beekan, ijoolluma tana bira na dhiise akkamiin ta'a? Useetiin taa'ee, nin taa'ee, hangaan taa'us nin taa'ee, boodarra hiraanni dhufeef ijoollee tanaaf. Manarraa jechuudha. Hiraanni gisee dhufuuf daabboo haarum daabboo jaan takkaa jira direedaa daabboo dhedheertuu dhundhuma gaggeessu takkaa jira. Gabbaheetiin daabboo tan abbaa afur bitee fide. Haya. Uumama isaan nyaatan kun wajjin qabadhaan nyaadhaan jeetiin fidee. Ijoolleen tun sadiituma nyaatanii anis isheetuma isaan biraa rafee rafne maaliif dhuftee maa daabboo bittee ati eessaa deemtaa nan gaafanne. Haya. Ganamni gizee ga'us faxareen ni dhufe. Gizee faxaree dhufan daabboo tana abbaa afur biteetumaan fidee kaa'e. Ammas galga seetu bakka amma baasumatti hin deebi'u yoo xiqqaate guyyaa jaha guyyaa shan akkana haa ta'u mana saniin bule. Seetumaan itti deebi'a masgida dhaqeetumaan salaatee itti deebi'a. Yuunifoormii fi kana kana magaalaa dhaqee muradhee itti qoqophaa'ee madarasaatti daftaraas bitadhee itti qoqophaa'aa seetumaan akkanumatti ture. Odoo osoo hin jiru mucaa tokko kana beeku arke mucaan sun dukkaana qabanii dukkaan obboleessaa gurguraa qobboon na beeka eessaa dhufte jee masgida keessatti seena dubbisu bu'ate eessaa dhufte akkana akkana bara dukkaanaan gurgura mee na geessi dukkaana isaa hojii reene gizee hojii reenu achiin mucaa kana bira gale jechuudha dukkaanuma kana keessa hojii buluun eegale. Waa. Ati as booda madrasaan eegale sumaan dukkaana kana mucaa bira bulu. Madrasaa eegallaan ijoollee madrasaa ta'e hojii wal baruu eegalle ijoollee akka tiyyaatii jira tan baadiyyaa irraa dhufanii tan mana kireeffatanii jiraachuu barbaadanii isaanii wajjin mana kireeffadheen dukkaana sana irraas bahe bifuma kanaan gaa dirree dawaa tana Wanni nyaatanis waa hundaafuu namni nama shakkaa. Hatta qaayaa sii baasuuf illee namni nama shakkaa. Ati ijoolleen tokko tokkos waggaa gaa namaa wajjin wal barbaraa dhufne ijoolleen tokko tokkos nu gargaaraniif machumaan magaalaa tana keessaas akkuma hattuu takka seennee boodarra abbaas itti taane ani Dirree Dhawaa tana qubachuun qabaahu jechuun sammuu keessa na uumamte. Magaaluma jireenyaa godhachuun qabaa jechuun sammuu keessa na uumamte. Achumaan itti fufne egaa inshaallah boodarra dirree barsiisota wajjis wal baruu, biyyaa wajji wal baruu, muwaadaraa Nuur Shamsii jaamtuun eegale. Muwaadaraa Nuur Shamsii tanarratti muwaadaraa guddoodha. Biyya guutuu waliin yaamnee gorsa kannuu, daawaa kannuu, walaloo adda addaa dhiyeessuu, bashannana dhiyeessuu, sagantaalee gurguddoo dalagaa turre, qophiilee iidaa dhiyeessuu, sagantaa abbootaatii fi qophiilee adda addaa irratti affeeramnee dhiyeessuu. Yeroo isaan odoo nashiidaan eegalin duraa hojjechuudha. Nashiidaalee adda addaa, walaloolee adda addaa, bashannana, diraamaalee adda addaa ijoollee dalagsiisuu, qophii asoosama dhiyeessuu, sagantaalee waan adda addaatiin bareechuu irratti shoora adda addaa taphachuu kana kanaan hanga hanga kutaa 12 fixutti bifa kanaan hin ture. Waaw. Maashaallah. Hawaasaaf yeroo takka wanna waan akka waanniingii na fidee ture immoojii boo'insaa please hin erginaa yoo bikka immoojii san onnee yookiin waan biraa immoojii biraa fayyadamaa wanna narratti erkee ture wayiin irra guute please immoojii boo'insaa san hin erkinaadha. Tole egaa imalli hanga Dirree Dhawaa hanga hayaaskuulitti kana fakkaata. Hanga Dirree Dhawuma keessatti illee hanga ustaaza yookiin barsiisaa taatee barsiistu takkattiin dhagahee barsiisummaa kan kee hoo yoomitti hanga hayaaskuul osoo haga hayaaskuul eefa eegaltee xumurtee moo hayaaskuul osoo jirtuu madarasaatti barsiisuu eegaltee moo haala kamiini barsiisummaa kan kee amma baratarra osoo jirtuuti moo haala kamiin? Dirreetti an barsiisummaa barsiisummaa biraatii miti. Ani nama baadiyyattis quraanaas qobbotti haffasee dhufee kitaabban adda addaatis baratee dhufe waan hin ta'eef sunanaa fi kana kanaas kitaabbanis asitti waan hin qara'uuf wanni jiru ijoollee quraana barsiisuudha tokko. Ijoollee baay'ee walitti qabeetiin barsiisa. Ani madrasaa gizeen firraa kafalu madrasaa tana kafaleetiin baradha. Bilaashitti miti. Kafaleetiin baradha. Isaafuu hanga duraa jechuudha. Boodarra madrasaan tajaajiloota ani kannuu fi kana kanaas ilaalanii ifuma isaaniitiif na kadhatanii dhiisan malee fakkeenya ijoolleefis ta'uu danda'a. Abdurrahmaan irraan fuunu jedhanii madrasaan ifumaaf qaanfattee anillee nin kafale jechuun diduu madrasaan irraa narraa dhiiste malee ifi kafaleetiin baradha. Yeroo kafalee baradhu kana waan hin kafalu waan huccuu hin bitadhu warra keenya hin gaafadhu. Ibin nooliin yoo ganda dhaqee deebuu fedhe nooliin dhaquun taniin deebuu yoo qabaadhe malee hin deemu. If danda'ee jiraachuun fedha yeroo hedduu. Kanaaf ijoollee gandaa waliin qabee qaraaseetiin qarshan shan irraa fudhadha gaafa san qarshan shan irraa fudhatanii qarshan shan sunillee waan waanuma gootiinsa gaafa sanii. Qarshan shan tana irraa fudhadhee shaariyaa waan baatiidhaa kana sammaan irraa kafala. Huccuu tiyya huccuu bitachuu fedhus saamuna bitachuu fedhus waan hin godhachuu fedhus ijoollee quraana qaraasisee qarshan shan kafalan qarshan shan naa kafalanii saniinii wayiin godhadhu godhadhu. Qarshan shan guyyatti kafalan moo Kanaan hin baatitti? barsiisaa ture. Baatitti. Baatii qarshan. Haya. Baatii qarshan kafalan irraa shaariyaa waan baatiidhaa sanumarraa ofirraa kafallaa waan uffata keenya bitannuun even tiraanispoortii boota adda addaa yeroo deemuun kanumaan. Wanni barsiisu ture sanii ammoo barattoota nuu gadi gargaaruu kana kanarratti sa'a boqonnaa qabnu barattoota barsiisuu warra yoo nuti high school jiran warra elementary barsiisuu kun barnoonni biraa hawaasa barsiifnoo jiraate sagantaa torbaanii qopheessinee qophiilee ulamaa'ota keenyarraa sagantaa waraabbiidhaa adda addaa qindeessinee waraabuu sagantaa bashannanaa qopheessuu hawaasa keenya waan ni barsiisa inni yaadnu irratti dalagudha. Wow. Galatoomi ustaaz. Amma hanga ammatti Abdurrahmaanii fi ustaaza wajjin sagantaa goone gara munshiditti achi dabarra. Amma munshid Abdurrahmaanitti kaseennu ta'a. Osuma haala kana keessa jirtuuti munshida karaa nashiidatti seente. Yookiin immoo ijoollummaa qabda ta'a. Haala gaafiif deebii karaa nashiidummatti deemna. Mee haalli yookiin yaadni nashiidaa baasu kunoo akkamitti sii dhufe? Eenyu laallachuu turte? Haala kamiin jalqaba karaa nashiidaa kanas seentime? Ani reedduu dhugaagaa namni fakkeenya godhatanis hedduu jira. Fakkeenya daran garuu adeemsumaatu itti nan eega. An ijoollummaa tiyya irratti illee gaafa dura anaa daa'imaa yeroo quraana karaanu biyyatti illee Warra nashiidaa ijoolleedhaaf joorraa. Nashiiduma baatee jirtu kana Alif baataa saajim jenneeti baarannaa. Nashiidaa ittiin jirtu. Nashiidaa tanaaf awwalli arkaana kambaroo waajjaboo. Nashiidaalee jettu tanaaf nashiidaalee afaan ijoolleef jaamtu jira. Nashiidaa tana ijoolleef dafee affasee anaatutu ijoolleedhaaf ja'a. Waa dafee qopheessee waa jechuu ijoollummaa amalaaf ni qaba. Sagantaan gisee qophooti sagantaa ganda keessaa keessaa taatu ol ka'ee namarra dubbachee uummata san gammachiisuu fedhii fayyadamaan qaba bifa duraatu. Sagantaan takka qophootee sagantaa isaa irratti dubbachuun qaba jee yaadu waan akkas akkasii uumamaan hin qaba. Garuu hoggaan magaalaa qobboo dhufu ani majlisa keessa tureetiin dhufe madarasaadha bakki sagantaa abbootaati jiru. Sagantaa abbootaa kana sagantaa abbootaa kanarratti abbootaa dhufaa waltajjii madarakaa gaggeeffamaa qophiin magaalaan qobboo yeroo san keessatti magaalaa akkaan sagantaa babbareedduu qopheessitu haala isiin itti qopheesse viidiyoo adda addaatiin ilaaleen ture. Sagantaa kanarratti maaliin Abdurrahmaan hirmaata? Ati kanumatti teessaayee hirmaachuu qabda naan jetti na keessaayee. Dhaqeetiin sagantaa abbootaa ta fuulduras deemtu irratti ani quraana sagalee bareedduun qaba quraana qaroon qaba jennaan nama quraana qaroo ni qabnaan anjaa warri madrasaa. Ulaan tun na cufamte. Hadiisas nama ilmii beekanii hadiisa babbareedaan qaraa uummataaf himaa gorsaan godhaa jennaan ayi kanaas ni qabnaa naan jaa. Nan beekan warri madrasaattis nan beeku anis gisee sana nama beekamuu miti hin barbaadutti hin jira. Kanaas ni qabnaa naan jaa. Waan inni hirmaadhuun dhabeetiin osoo rakkadhu reediyoo harar kan osoo hin dhaggeeffadhu guyyaan alagaa walaloo bareedduu tokko reediyoo harar kanarraa dhage. Yoo walaloo dhiyeesse hoo maali yaada jooniin walaloo fuula cinaa fuula daftaraa daftara dur kana cinaa fuulaa haa ta'u barreessee mucaa tokko barsiise. Mucaan kun hamileen akkannee waan tokko tokko naa sirreessee ifillee walaloo beekuu baadhu ta'a bakka caccabxeen hin beekaa kana ni cabsite naan jee naa sirreessee halkan kana inni hamileen akkannee fuula takka guutuu godhee ganama madrasaa irratti walaloon qaba jeettiin. Warri madrasaa walaloo waan jedhamu takka harkanii beekanii gammadanii hedduu gammadanii walaloo sanarraa qeebalan. Fuula takka itti ga'een gara fuula lamaa godhee dhaqee dhiyeesseef. Guyyaa sagantaa sanarratti qareef dhaqee. Hedduu hamilee anis bifa bareedaaniin qareef na fakkaata. Hawaasni hedduu gammadee badhaasaas hedduu na badhaasanii guyyaa duraati yeroo duraatii fi magaalaa Qobbooti. Amma guyyaa kana booda Abdurrahmaan Abdurrahmaan Hussein irraa gara Abdurrahmaan Walaloo jijjiirame. Abdurrahmaan Walalooti as booda. Namni bakka deemu Abdurrahmaan Walaloo naan jechuu eegalan anis walaloo sagantaa Harargee ba'aa kana keessa deemtuutu ture sagantaan gurguddoon sagantaa gurguddoo tanarratti hirmaachuun itti fufee sagantaa kanarratti kaan hirmaadhuuf qophii babbareedduu kaan qopheessuuf barsiisaa Isaa Alii jedhamu jira. Barsiisaan kunis hedduu na gargaare. Sagantaalee dirree dhawaa irratti dhiyaachuu irratti illee akka hangaan dhiyaatu takka gaheen ture. Sagantaalee hedduu irra dhiyaachuu walaloodhaan. Walaloo yeroo san keessatti biyya keessan baay'attu walaloo tanaan hin beekame. Achi boodaan gara dirree dhawaatti hin dabre gaanii. Dirree dhawaatti masgiida madrasa Bilaal keessatti walaloo itti fufe. Sagantaarra walaloo itti fufe. Hanga namni hundi walaloo baree walaloon baay'attu takkatti gatii walaloo namni baru takkatti walaloon hoggaa baay'attu gara yadalaan seene. Yadala Dura kaasita ani yadala seenuu qaba jee hoggaan murteessu wanni yadala nana keessa waan biraatii miti. Namni hedduu walaloo bare dura walaloon hin beekama. Walaloo namni hundi bare. Ijoolleen xixiqqoon hundi walaloo barreessanii sagantaa irra dhiyeessuun eegalamte. Gara biraa jalaa dabruun qaba. Amma sagantaa bashannanaa taasise torbe dhiyeessinu hundarra walaloo dhiyeessinaa walaloon tun hedduu hawaasa salachaa dhufte. Waan hawaasaan bashannansiifnu haaree if mooderniif godhuu qabna maaliin godhuu qaba hoggaan jee itti yaadu gara yeedalaatti dabruun kan qabutu naa galee kaasta tokkoon qopheesse. Izeen qopheessu waan kaasta guutuu ta'u qopheesseeti osoo waltajjii irratti hin dhiyeessin teeppii shaarpee jedhamu tokko jira yoo beektallee hin beeku teeppii sanii waraabe teeppii sana abba lama godhee akka istuudiyootti gamaa gamana kaanis banee sagalee baakgiraawundis itti godhadhee Intros bifa addaatiin itti godhee teephii garagaraa banee sagalee adda addaa sirra naqee bifa saniin ta'e waraabaati yoo kaasinni tokko bade osoo waraaba jirtus duraa bade kabiraatti keessa bu'u jalarraatti deebite. Kaasixaa waraabdaa Teeppii mana keessa teessee waraabdaa hedduu ulfaata. Haaluma kana waraabee fixeetiin mana Sheek Jamaal Aliyyi gizee sanis maktaba qaba isheen akkuma ammaa maktaba isaa sanii kaastaatu hedduu gurgurama. Maktaba isaa san geessee ifiif baay'isanii gurguran isaan achumatti maashina baay'isanii hin qabani. Baay'isaan gurguraa jeetti kanne garuu namni bitee hin jiru yeroo hedduu ture. Boodarra iiddi dhuftee iida irratti wanni na mudate keessa sagantaa kana dhiyeessuudhaaf sagantaa iidaa bareechuudhaaf waliin nu yaamanii saansuura godhanii cuunfanii sagantaa dhiyeessuudhaaf mee sagantaa ta'eetiis Abdurrahmaan jedhanii na yaamanii niin je'ee fi dhaggeeffataniituma abootun Goorgis fakkaatti jee gariin warra mataskaana irraa iyyuu fakkaatti. Tokko kaje saboo akka wallista akka wallistootaa godhata Abdurrahmaan saboo gariin akkuma qeensii godhataa miti. Aboo hundinuu na kofla gariin warri manaa kun guutuun na kofla kaan jedhu wallaale. Nama lama qofaatu achi keessaa na deeggaree mana guutuu keessa. Naa taate jee manni guutuun ni xaqaame jechuudha. Aboo tun uummata irra nu salphisti akkanatti hin jedhin yadala kanaan waan tana rakka godhattu kana jettu kana irraa dhiisi. Akka itti jettu bareeffadhu jedhanii. Mudarra haya jeetiin firraa walaloo takka dhiyeesseef. Walaloo waa'ee mirga dubartootaa irratti takka dhiyeessee fi walaloo tanaa ta'eef walaloon na beekan duraanis waan ta'eef namni waan bareeffadha. Walaloo tana irraa fudhataniit waan Yeedaloo jedhan illee isa kana. Rijeektii narra godhan. Waan qalbii nama cabsurraa mana ishee jamaanis geessee hin bitamne. Asii waltajjii irrattis ni dhiyeessee naan hin qeebalamne. Raawwati jechuun hin taatu jeetiin ofirraa dhiisi. Haya. Waan isa ajaa'ibu kaasitaan fuudhee fi namtichi tokko namticha teeppii tolchu tokko teeppiin qaba teeppii wajjin bira geesse. Gizeen bira geessu kaasita keessa jiru kanatti qaqqabeeti gizee dhaggeeffatu maaltu kana godhata sanaan jee. Maal wanni kana godhatu kheyriidha maal naan jee maal maal kana godhachuun naan jee. Haya. Eenyu namni kana godhatu kun kaasita raayyaa tokko as fuudhee itti kaa'eet raayyaa kana kaasinni isaa istuudiyoo waraabamee sagaleen isaa guddoodha. Gizee itti baru dilja akkanatti laal namni akka itti jiru jedhe. Maal akkana godhachuu maaltu kana godhata isaa? Amma kanaas kaasita jedhanii nu gobbaasuu deemanii jedhe. Waan qalbii nama cabsitu akkanaa takka jechuudha. Haya. Amma boodarra tun hundinuu dikikkibna goote waltajjiin guyyaa iidaatii gahe guyyaa iidaa yeroo geessu sagantaa dubartootaa sanillee taatu nu dhiyeessi jedhanii achi na baasan. Haya. Annummoo bareeddii qalbii keessa na jira waan ta'eef jecha saniin jeesee. Kanuma isaan silaa jibban sun uummata gubbatti. Uummata gubbatti san jennaan uummanni ni jaalatee miti. Waltajjii gubbatti wallee makarfoona bakka saniitti bareechee beeku ani hawaasni waan qabu narra fixate. Haya. Waan isa ajaa'ibu huccuu qofa madaabaraa sadii. Nama huccuu qabu haan jaakkataa fidee narra kaaya. Takkaa sagantaa gaggeessu hunda irratti kasanii mooraalee harka deem beeku. Maallaqa qofa waan madaabaraa sadii ta'u walitti qabna. Nashiidaan sun tami sila. Nashiidaa jalqabaati. Ni jirti Ee anaaf nashiidaa jalqabaati. Hawaasni ni beekaa nuti ni beekna gadhiifamtee yuutuubii fi kanarratti. Durraati wanni warri gaafa duraa kaasii ta'an akkasitti ka boodara guyyaa kana booda guyyaa waltajjii kanarra dhiyeesse booda mana ishee jamaal sanii deeqaa bitadhaa jeetti himee hawaasnichi dachee bitatee Oromiyaa kana isaaf argee ba'aa fi dhiyaa keessatti hedduu dhaggeeffatamaa turte. Garuu waan waan istuudiyoo seenee ba'e waan hin ta'iniif jecha boodarra gaa hafaa dhuftee kaastota istuudiyoo seenee ba'eetutu eegas booda sababa gara istuudiyoo dhufuu kanaa ta'e kaasta saniiti. Akkuma teephiin taa'ee caccabsaa waraabe sun gara istuudiyoo dhufuudha sababa naa ta'e jechuudha. Nashiidaa san nuu jee dhaga'uu feena jechuun jirani Kaasni yoo yaadatte. Yeedaloo isaa. nashiidaan akkana jetti. إنني أهوى إسلامي وهي نور في فؤاده وهي همي وغمي مشرع الصدر وفهمي فداء روحي وجسمي قدتشنك يومه إنني أهوى إسلامي وهي نور في فؤادي وهي همي وغمي مشرع الصدر وفهمي فداء روحي وجسمي guddachuun kee yoomi kitaabni kee qur'aanuun kariimi mul'isaa jiru dastuurul islaami yaa babbareechaa hayaatu lamaami roga hundaan guutuu kan hin qabne amiin qoonni keenya yoomi إنني أهوى إسلامي وهي نور في فؤاده وهي همي وغمي مشرع الصدر وفهمي فداء روحي وجسمي guddachuun kee yoomi ani siifi ati naafi obboleessa bar waliifi wal fedhuun rabbiifi wal jibbuun maaliifi. أخوة الإسلام أضحت روضة للمؤمنين حليف والهام خطوتين يامي إنني أهوى إسلامي وهي نور في فؤاده وهي همي وغمي مشرع الصدر وفهمي فداء روحي وجسمي guddachuun kee yoomi أخوة الإسلام أضحت روضة للمؤمنين حديث والهام خطوتين يامي أكن جدي. Maashaallah. Ustaaza dhageenye gaatana nashidaa. Hai. Isanii. Yaa dhageenye. Namuu dhageetti dha. Maashaallah nashidaa uummanni gaa yadalootu haaroo ta'eef laal gisee qeensii fi baalbaalii jaarsan hin dhageenye yadaloo isaan amma dura. Maybe sanii fi itti haaroo taate. Isaan waama yadalootu waan hin beekneef ilma namaa waan bareetutti mi'aawa waan ta'eef waan hin bareen hedduu ani namtichi maali wanni kana godhatu tun jennaan yoo rabbi jee nin dalaga yoo rabbi jee hanga xiqqoo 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 halaala irraa yoo dhageessellee isa sagalee Abdurrahmaaniin dhagaya jettee hanga ati gaabbitutti sagaleen Abdurrahmaaniin dhaga'u jira jettee hanga ati yaaddu tokkotti sagaleen biraalleen yoo dhageessanii isa sagalee Abdurrahmaaniin dhaga'u jira jettee hanga ati yaaddu tokkotti hin dalaga fuulduraan jeen. Wanni ati jettu tun ibsuu kan hin deebistu jeeniitiin bira kute. Kanaaf waliin jechuu karaa asumaanuu hoggaa waan tokko eegaltan irra hedduu ulee sitti heddummaata, jirmaa sitti heddummaata, nama waan sanirraa si dha'u sitti heddummaata. Saniin hin shawwadamin waan kee ajjannoodhaan dhugumatti laaleeti ija positiveitiin laale hedduu kan namni jiru jala qofa osoo hin taane yoo wanni irraa sirraa jiraate sirreessi garuu hamilee teetirraa kaayyoo keetirraa jechoonni namaa abduu as hin deebisin jechuun fara deemtee bakka silaa gahuu barbaaddu sun malee galatoomi. Galatoomi ustaaz. Sa'a dheeraa gaa haasawaan ammallee dabarsuu jirra. Ammallee haasawni keenya itti fufaa. Uummata hawaasa nu jala jiru ammallee jidduun gaa nashiidaan bohaarsaa deemuun dirqama. Nashiidaalee ta'e keessaa taniin anillee hedduu jajjaaladhuu jira. Ta hawaasni illee jaalatuu jira. Anamma fakkeenyaaf saadoon aare boo'ee guggubate eefa waa hundaa hundaa. Nashiidaa san hedduun jaaladha. Arjummaan heddumuu fi maashixaa waa'ee firoonaa fi kanaa hawaasni haalaan jaalataa. Arjummaan heddumurraa feetu jiddurraa nu eegalii feetu bikka silaa bikka saadoo fa'aa kanarraa na eegalte annatti tola. Mee irra nu darbita kammallee nashiidaa. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaarii imaana nu guute sabriin nu jarii. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaarii imaana nu guute sabriin nu jarii. Yaa ilma namaa yaa akka qalbiin jiitu uumaa rabbii keessaa yoggaaniif gallaaltu akkatti si uume yoggaaniif xiinxaltu akkatti si uume yoggaaniif xiinxaltu waan rabbiin siif godhe laalii tafakkurii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Ta dhabde dhiisi laali ta qabdurraa nama si godhuunu ni'maa rabbiitirraa. Lakkooytee waan fittuu ni'maa rabbiitirraa mee ammaas yaadadhu ijaa fi gurrarraa. Irra qaalii wahii addunyaa tanarraa barbaaddeen harkattu bitii fi gurguriin imaana nuu guuti sabriin nu ijaaree. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaarii imaana nuu guuti sabriin nu ijaaree. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini obboleessa keeti fableen garatini haada sharrii footee namaan hidhini haasidummaadha firriban dhabini ifi hiraaramtee naman hiraarassini taa'ee obboleessa hin hojjetin sharrii imaana nuu guuti sabriin nu ijaaree.